nuti baara gizee miti bar dhiigaan argine wanti dhufe hunduu dhiigaan malee hodhu jedhee namni kana hiixatee nuu kenneen jiru bar. Waa'ee tokkummaa Oromoo yeroo sanaa kana siin jechuu hin danda'u. Qeellamiiti yoo maal tokko madaa'e Harargee cinnaaqsan jechuudha. Achii dhiiga. Erga doktor gara aangootti dhufan yoo tokkummaan Oromoo maal fakkaata yoo jenne Oromoon bakka lamatti waan wal qoode wayinatti fakkaata. Oromoon tokko laga jira, tokko maasaraa jira. Har'a garuu tokko maasaraadhaa gadi lola, tokko lagaa ol lola. Na gaddisiisa. Osoon du'ee hafee jiraadhe na jechisiisa beektaa maafan ka'iyyuuf na jechisiisa. Mootummoonni biyya kana seenaarraa akkan dubbisetti qofaa lolanii nu mo'anne qofaa lolanii nuun garboobsine beektaa. Qabsiiseeti yeroo inni yeroo dallaa keessa jiru sirriitti akka quba wal qabaatan haasaa keessan irratti kaastaniirtu yookaan immoo hariiroo cimaa keessaa akka jirtan rileeshinshiippii cimaa keessaa akka jirtan kaastaniirtu battala inni taatee irreecha irratti ta'e san eega isa dhageessee maal ta'e fiilingii akkamii keessa turte yeroo san yeroo inni achi deebi'u kuni haappiin gochuusa inni akka irreecha deeme dhageessee turte yeroo san jechuun. Ta'een nan beekan ture kamittiin beekaa. Irreecha deemuusaa dhageesseerta irreecha irratti namni akkana ta'eera yeroo wanti jedhamu yeroo dhageessu immoo inni keessa jiraatus jiraachuu baatus cinqabuun kee nafne kun baay'ee gaaffii ulfaataadha akkamitti seetee akka deemu yeroo yeroodhaan waggaa waggaan erga yuunivarsiitii galee isa duras kan naannoo jirutti nama irreeffata ture. Natti meera akka deemu ganamaan ka'amee deemamu miti irreeffannichi galgala natti taasee ture irreecha akka deemu natti meera. Sa'aatii masanaa kaasee odeeffannoon edda irreecha dhaqanii irreeffatanii booda sa'aatii gara boodaarra jechuudha. Odeeffannoon tokko tokko jira maal jedhama. Ijoolleen namoonni irreecha deeman miidhamaniiru kan jedhutu odeeffama ture. Achumaan nan bilbilee fi bilbila isaa. Gaafa bilbilu silkiin isaanii waama ture hin kaasu. Amma sirra deebi'ee bilbilee waama hin kaasu. Baay'ee dinqame jedhee mijaaree akka tokkoon himanii tokkoon bilbilaan kaasu namoonni miidhamaniiru jedhanii odeessu maal hin godhaan jedhee. Faayizim jettee odeessiin baay'ina namaa keessa waan jiruuf kaasuu dhiisee naan jette. Lakki akkas miti tokkeen osoo waan barbaade ta'e bilbila irraa kaasuun dhiisuun jedheen. Ogummaan mootii osoo waan barbaade keessa jiraate sagalee isaa gadi qabee iddoo akkasiin jira naan jedha. Malee silkiin irraa kaasuun irratti cufuu amala akkasiin qabu. Kanaan nuti man jiru galgalan gahee of seema jechuudha. Cinqamuun hin oolleen manni obsee galgalan gahee. Nan bilbile. Miila namoota cufaadha jedha silkichi. Odeeffannoon jiru baay'ee ulfaataadha. Akka carraa ta'e onlaayinii yeroo sanaaf cufamee ture. Intarneetiin cufamee ture odeeffannoon tokko tokko hin jiru yooma karaa silkii hordofte malee jechuudha. Ammasumaa gochuu hin dandeenye odeeffannoo karma maatii isaatiin jechuudha. Riyootan isaatti bilbiluutti ka'ee akka miidhame na dhaskani. Achii booda edda hospitaala galee booda akkanatti dubbatu taasisan tasgabbaa'ee mana haasofsiise akka miidhameera dhokse xiqqoo miidhameera mana yaalaan jira naamni jedhee gaduma qabaadhaan jechuudha nattaase. Sobeetuudha moo baay'ee miidhameetudha laata kan jedhu yaadeen maalumaaf lubbuu nafteettaare jedheen dhiisee. Rabbi faa galatu achis yaalamee gara manaa galee waliin haasofne taatee guyyaa sana waan baay'ee nama gaddisiisu siin jechuun barbaada. Tokkee gara dallaatti deebi'an gaaf tokko lagannaa nyaatatiif jiraayyu. Diddaa nyaataa manni diddaa agarsiisan kanaaf seenuu jiran saba Oromoo qofa osoo hin ta'in warri biraa seenuu sodaatanii. Oromoon sodaatanii. Kanarratti mee xiqqoon haasa. Baay'ee gaariidha. Ati qubannu hin qabdu jechuudha yeroo isaanii. Nan dagadhe natti fakkaata. Gaaf guyyaa tokko lama qofaa miti yeroo baay'eedha. Waan amma siin kasse mudatise guyyaa takkaate. Kaan immoo walumaa faana dalagan jechuudha dhageessi. Kaan immoo walumaan ture. Hanga guyyaa saniiti. Amma akkam ture
gafwan gootu dabdu falawayi ummata beeta sirni rosana inul faata yo adu batte si buke simu buke da si genna mal goonu oromoni bidenga danya chaajira akabtini mura kana ke satti didda ke nya garsi su dande wanjeru marin kon duratore be wari atinageñe akasuma kakes kayi nagein baaye to jira jechuude khantani marenne namakudani mora mora rawde terufne techuude fanni gaddale ko fatam kana ko famo mit gargalammo peji gadao university finfinne ratis matta famay to guya gori cireen injiru gadda kenya agar si fanna daganna nya ta gekesina jenne matta famay to kanaratti waalama ture yuna yaada dechuni jarri sobanito julle oromo walitti qabu fi ofuma saaniti barreessani jedani karli wanni kun akka fashala ulle haasama ture yu waalama jiranu kesi yosani mora wa bayajira ci adawal godu bayajira siyas no amba ye garudi anma fi walitti bu saaniti wa bayyada bogidduti kuna rayu jira warri gurra qabanis jiru warri barata tokkof namni tokko jira wanti jira mus jira bayi nama sodachi sai bayzo eyeno anafsi walitti bosu giddu le warri wa bayyada man harra rayu jiru sirna kana ke sai jiru sirna ro sana ko fa bidi jiru wa amra son ten romo na ma bakka lebti wor ko de worro ko ta jira giddu le wa wan woni bayyada in kasu isa aye sa wan rafeli yo kasne male ke se garum barbadu aye gafa sana ganama kane nyata gafa ne tufata gadda fanne nyata danne senne akuma nama takatti maya da gafa suni kinjeda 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 ukadimo caccaba kamadi kamadi caccaba kamadi kinjeno wenye kawarane takata achiti na furane ke wonnet tora gallet demne wadin demne hirire isagodde gafa kanu rattargani lahud watinu sudatu jarri samni bira baqasani dof nyaatina injen nyaada sinjen nyaatina sinjen uta akka oromot wal beina of beina wante oromo oromia ke satti wanta aju wan jipinef har la kana kan cire kana isne laganna geggesine wanju sanam nuti nyaata kenya da fatti disnetu inde itaka geneva ero mortofte dedika la ngashani kan inchallemo abanet yaden worru mani geggesinet biraden worru minani sani dumanif minasar da banne biraden ne chuda da yaden gone isabode nujalat julde kawu yalkaba yaada tawte shamarran way to engineering di baratti to ko afanoro mo ga sada shamarran lama kota jedani fata guracho fata wan mo fata ne discipline university no wine madif fata guracho fatu adi fatu ante jedani jiru no wine awana barbaade fachu dandachu wan woro mo ta te fata gadda fatte ni malib gaddi tawro mo du e fi jedani ga fatani mo rake se senani ka serate sino wa abban barbaade mo rase ne ma putte ba undandaw garu senani fu ni baa yule sana fuda ni ma kala wi ge sene nti mo ga sana gal gal da jal ka kanaf nyaata la gal chunke nyaati ina ge nya male dursine yero bra irati ko pomne rawi sa ratti ati bidde nya cho kar mo kinche nya chu lekte dar de gal te da we tanan malin ni sana boda natti man na ani dura wanta juru dagera echo sana andros jira guya sadimo wan guya da majo nyaata lagachun dura wanni nis jira gafa federalun ni capsani senan gafa san gurracha nu fanneyu akati wanti bar wanti barraye inda waya afan oromo fatu ka atureyu afan oromo afan federala tau jurleni da mana bani baize wan baye tu ka ature kuni kunis jira jula guya sana andura wanta kana akaran gocha juru nambe amma gafa wanni ratta barra o gafa peji university ratti akabarausan maltu yada tamature warra tpl fitu asasto ta warra tpl fitu wan kana barrese jolle oromot akka jolle oromo barrese nit so bani jolle oromo wolitti qabuf karora qabu
wanti jedhamu sijiratu siigale immoo sodaa kana keessas jirra isin immoo gara keessa keessatiin warri waliigaltan akkuma walitti dhuftan amma fakkeenya ani dallaa imbaasii ameerikaa biratti karoora sana keessa hin jiru iyyuu karoorri sun akkamitti akka karoorfan hin beeku dhuguma hin jirtu tokko tokko keenya wal beekne ijoollee gaafisanii waliin mireen karoora gaafisanii keessa hin jiru garuu haappiin ta'ee argeera gaafa rukuttaa warra oromoo qofa osoo hin ta'in gaafa cabsanii seena. Ijoolleen biraallee sabni biraallee bakka seenan dhaban namni rukusan hin jiru. Nayyaa dadhabee itti amuchaa tokkotu wanti amaarticha baay'ee hin beeku. Inni oromoo adalloome dadhabee itti gaafa poolisiin fuudhee qamatti itti goone inni oromoo adalloome akka carraa ta'e poolisiin sun immoo oromoo ture. Muuziyeemii balbalattidha. Haadha keenya adduutti oromoon harreedha uleedhaan uumamee dheeti inni immoo isheen akkana jettu waa jirti poolisii sana keessa jechuudha. Ni oromoo adalloome kan jedhu sana yaadadha maalli fansii kaase. Oromoo kallattii sa'e sadanii nuun seenan balbala shanaffaadhaan. Nama argatan rukutu isaan. Balbala shanaffaadhaan waardiyyiitti inuma cufti cabsaniitu natti seenan balbala tokkoffaanis. Karaan itti adeessitu barata. Loo dipaartimentii yoo nama manachittis nama doormis bakka seenaa qabu. Muummantii kana nan yaadadha. Sochiileen kun lagannaa nyaataa sanaan dura sochiileen akkasii hinuma jiru iyyuu baay'isee. Quba waliin qabnu jechuun muuvimentii cimaa kan gaggeessaa jiru keessaa tokko ati jirtaa bilisummaan jiraa ijoolleen biraallee mucaan Abduleenyu jedhamu mucaan shaashamanneellee inni soogaa Abdul Qaadir Dr. Abiy gara aangootti dhufu ijoolleen gadhiifaman jiru miti kuma lamaa fi kudhanii booda. Abdul Qaadir miti ijoollee tokko tokko jira. Abdul Qaadir illee Kompiitar saayinsii baratu mucaan. Kompiitar saayinsii Abdul Qaadir paarsanaalii naa argata inuma naa asoofsiisa jechuun akkana gochuu qabna inuma naa asoofsiisa karoora jiru garuu akkana gochuuf karoorfannee osoo hin ta'in kana ta'uu qaba of qopheessii waan tokko tokko inuma natti hima isin garuu. Baay'ee si waan hin jennu ijumaan akkasumatti waan tokko tokko irratti kanaaf kan gargar ta'e anyways waan baay'eetu ta'aa ture inni sun immoo taatee irreechaa sana dhalee egaa inni guddaa sanarraa hafanii har'a waan kana arguun waan guddaadha baga kanaas si gahee. Inni guddaan baga kanaas si gahee cidha keemmoo egaa akkumaatu jette miidiyaan guutuu. Even BBC irratti illee akka karoora qaban siyaasa ofiisuuf na yaadadha yookaan BBC irratti asoosteetti. Kana jechuun gammachuun kana caala hin jiru. Baay'ee namatti tola. Akka dhumarratti wanti na dabaltan hoo jiraate qabsoo kaleessa ture. Egaa waa'ee sanarratti haasa'aa jirra. Qabsoo kaleessa ture. Har'a wajjin immoo yeroo bira qabne ilaallu qarree fi qeerroon Oromoo kaleessa akkas ta'aa ture. Waan baay'ees kaasuu baannu hammi eegame sun maal fakkaata kanarratti haayilaayitii isaa osoo naasuuf baay'ees ta'uu baanna. Waa'ee tokkummaa Oromoo irratti kan dubbadde baay'ee waa'ee siyaasaa kana keessan beeku beektaa? Waa'ee tokkummaa Oromoo kaleessa maal fakkaataa? Har'aoo maal fakkaataa? Waan jedhu kanarratti waa xiqqoo si himuu hin yaala. Maqaan koos tokkummaadha tokkummaa man jaalladhasii. Maaliifin siin jedhee kaleessa gaafa irreechas ta'ee irreecha irratti fi 2008 asitti hanga dhufee Dr. Abiyyiin aangoo qabatanitti tokkummaan Oromoo akka siidaa koomershaal baankii amma laga harree jiru kan akkasitti ol ka'ee mul'ata tokkummaan Oromoo yeroo sana. Tokkummaan Oromoo waa hedduu biyya kanaaf buuseera. Oromoon tokko ta'ee sirna sana karaa irraa maqsuun Eertiraa fi Itoophiyaan rakkoo ishee walitti araaramtu. Gaanfa Afrikaa keessatti irree nagaan akka inni dhufu. Biyyi kun irree nagaa akka argattee gara misoomaatti galtu kan taasisee. Tokkummaadhaan qeerroof qarreen hawwan manguddoo fi jaarsa jaartii osoo hin jedhiini beekaa wallaalaa osoo hin jedhiini waliin isnaayipirii fi meeshaalee gurguddaa biyyi kun qabdu jala ittiin dhaabateen kun argame.
waa'ee tokkummaa Oromoo yeroo sanaa kana siin jechuu hin danda'u. Tokkummaa kana argee du'uu koottillee du'ee hin jedhu gammachuun qaba boolla sana keessa taa'ee siin jedheera sila. Yeroo sana qeellamiiti yoo maal tokko madaa'e harargee cinnaaksan jechuudha. Achii dhiiga. Yoo cinnaaksanii tokko yaaxxiffate qeellamiin moon qufa'a. Wal beekee osoo hin ta'in Oromummaadha yeroo sana. Amantaadhaan tokko ta'ee osoo hin ta'in Oromummaadha yeroo sana. Tokko ta'uun sun balaa meeqa biyya kana baraare. Inni kun immoo deemee tokko taane sana karaarraa maqsine Dr. Abiyyiin gara aangootti dhufanii erga Dr. gara aangootti dhufanii yoo tokkummaan Oromoo maal fakkaata yoo jenne baay'ee yoon keessallee beekuudhaa baadhe baay'ee keessallee yoon dubbachuudhaa baadhe waan keessa beekan irratti yoo dubbatan gaariidha. Waan hin beekne irratti yoo keessa galan immoo seenaa cuf balleessuudha. Iddoo sanatti Oromoon bakka lamatti waan wal qoode wayinatti fakkaata. Oromoon tokko laga jira, tokko masaraa jira. Kun anaaf gadda guddaadha. Qe'een Oromoo har'a dhiigaa jira. Gammachuun qabu. Kanaaf ijoollee yeroo sana wareegamte boolla sana keessatti dhumte sun akka Oromoo wal qoqqoode Oromoo wal fixuuf osoo hin taane akka Oromoon tokko ta'ee biyya kana ceesisu gara dimokiraasiitti ceesisu ta'uu qaba ture. Lubbuu nama meeqaatitti dhumame jechuudha. Har'a garuu sunnuu ta'uu baate tokko maasaraadhaa gadi lola, tokko lagaa ol lola. Kuni na gaddisiisa. Osoon du'ee hafee jiraadhe na jechisiisa beektaa maafan ka'iyyuuf na jechisiisa. Keessattan dhiiga beektaa. Ammallee wanti nu barbaachisu tokkummaadha. Sittimu sila siin jedheera. Mootummoonni biyya kana seenaarraa akkan dubbisetti qofaa lolanii nu mo'anne qofaa lolanii nu garboobsine beektaa. Walii walitti nu buusan siin obboleessa godhatanii anaan halagaa godhataniiti. Anaan na garboomsan siin immoo fira godhatan garuu lamaan keenya garbummaadha qaba. Har'as kanatu jira jechuudha. Gaafa Oromoon wal qoqqoode tokko ani achi itti dhukaasu tokko immoo achi asiinatti dhukaasu kan gidduutti fayyadamu hedduutu jira. Isa kanaaf dhaamsi dhani Oromoo guutuuf dhaamu paartilee siyaasaa keenyaaf illee dhaamu yoo jiraate ani ogeessadha ogeessa barnootaati ogeessa siyaasaa miti akka nama tokkotti wanti natti dhagaamu akka qabsoo guyyaan dhaladheerraa kaasee haga ammaatti keessa jiru amma callisuu filadheera gama kamittiyyuu ani dhimman qabu. Dirqama seenaatu immoo si dubbachiisa. Koottaa tokko haa taanu paartii siyaasaan waliin qoonu amantaadhaan waliin qoonu daangaan lafaaf malee lafeef miti lafee Oromummaa qabdu sana
lafe ittiin TPLF angora akkana goone ufi irrateenye sana deefanne biyya kana gara demokiraasii taaceesif ittaafufsiif yoos kabaja qabna wal qoqqoodu keessa jarri maallu hin jedhu beektaa baala gizee nu hin jedhu nuti baala gizee miti bar dhiigaan argine wanti dhufe hunduu dhiigaan malee hodhu jedhee namni kana hiixatee nuu kenne hin jiru bar dubartii garaatti baattutu garaatti ajjeefameet ilma ajjeesaniit haadha irra teessisaniit kanaan arganne beektaa malee baala gizee miti nuti waan yeroodhaan arganne miti yeroon nuu kenne miti nuuf qabsootu nuu kenne waan arganne waan arganne kanammoo akka itti fayyadamuu qabnutti itti fayyadamaa hin jirru. Akka itti fayyadamuu qabnutti immoo akka itti fayyadamnu kataasu unumadha. Akka sareen nu jalaa bubbuttu immoo waan arganne kana sareen nu jalaati cicciniintu nu jalaa fudhattee duubatti deebitu immoo kataasisus unuma jechuudha. Yoo tokko taane eenyullee nu hin dandeessu nuttillee dhiyaachuu hin dandeessu yoo nuti garuu wal qoqqoonne abbaa barbaade gola keenya keessa deeme akkuma kaleessaa sirna kaleessaa sana gola keenya keessaati waan barbaade fudhatee bahuu danda'a jechuudha. Biyyeen keenya deemeera Tigraayin beektame. Biyyeen keenyaan Tigraayi misoomteetti. Warqii keenyaan Tigraayi gurraa ijatti mormatti kuullatameera bara. Keenyaan. Yeroo sana waan tokko hin taanee fi yoon ani waa'ee Oromummaa dubbadde kashalabbeedha waan hin jedhamee fi yoon sirnichaan morme ati waan natti obboleessa koo taate waan qilee na galchitu yookaan immoo mana hidhaa na galchitee qaama na hir'isiistee fi yeroo sana beektaa har'as kan nutti deebi'uu hin qabu. Tokko taane wal taane biyya kana gara fuulduraatti haceessisu nagaa Oromoo faafin. Nagaa yeroo tokko jalqabde turte baay'ee gammadeen ture. Isheen amma rixxe suni nagaan sun waliigalteen sun maaloo nuufaa mirkanaa'u. Warri lagaa dhukaasanis ijoollee keenya. Warri asii gadi dhukaasanis ijoollee keenya. Maaloo maaliif wal lollaa? Maaloo sirna gadaa qabna? Sirna gadaa jalatti teenye, odaa jala teenye, gaaddisa jala teenye waliin haa mari'annu. Nagaa Oromoo isa humaa hin beekne fayyaaleyyii Oromootiif nagaa naa dhufu yoo nagaan jiraate nyaannee baanaa yoo nagaan jiraate rafnee kaanaa yoo nagaan jiraate quufnee gabbanna uffannee nurraa bareedaa aangoonis gaafa sana bareeddi walirraa yoo dhukaasa walitti osoo hin ta'in walfaana yoo dhukaasa hin bareeddi tokko nuu ta'aa yaa jira nanaa jedheen asumarraan dhaamsa koo dabarfachuu barbaada galatoome. Barsiisummaadha. Barsiisummaanis qabsoo biraati. Sana osoo hin kaasin hin dabarru dheetanani. Lammii qaruun qabsoo tokko. Barattoonni kee immoo abbaa caarratti jedheetanani isaan yaada. Mee waa'ee isaa xiqquma ishee haasofne. Akkamittiin joo'ii gootaa jirta barsiisummaa? Dallaa keessa gaafa jirru barataa afaan Oromoo. Sabboonaa ta'uu kee nan beeka. Ammas sabboonummaa kee dhaloota kanarratti mul'isaa jirta. Kallattii daayireektii ta'eenis indaayireektii kallattii hin taaneenis agarsiisaa jirta. Amee isaarratti haasofu xiqqoosha. Barsiisaan akkamitti jette qabsaa'aadha. Qabsaa'aa yoon siin jedhu qabsaa'aa isaa aangoof nama lolosoo hin ta'in qabsaa'aa doofummaati. Nyaatee osoo hin ta'in beela'e. Dhugee osoo hin ta'in dheebotee, taa'ee osoo hin ta'in dhaabatee, hojii kana keessa galuu koo baay'een appirisheet ta'a beektaa. Baay'een gammada. Tuttuqqaa waan biraan qabu, tuttuqqaa nama boossisu, nama saamuun qabu, garuu beela'ee dheebodheen doofummaa mancaasaan jira. Ijoolleen si argatanii barsiisaa ta'uu kee argatanii hin carroomanii gaafa jettu waa takka yaadadha beektaa. Dhugaadha.
baratoota koorraa badhaasa meeqan qaba? Barattoota koorraatii badhaasa meeqan qaba? Barattooti koo baay'ee na jaallatu jechuudha. Gaafan kana jedhu of dhaadheessuu miti. Hojii barsiisummaa kana baay'een namaa waan iddoo sana faayidaan hin jirreef, waan nyaattee hin quufneef, waan uffattee irraa hafaan qabaanneef badaa achirratti kabaja hin qabu. Anaaf garuu kabaja guddaadha. Maaliif sitti fakkaate? Ufiitii Shaamaa Dungoo beektaa? Shaamaa. Ishee ta'ee tanan boba'a dhaloota immoo ibsaan jira jechuudha. Dhalootaaf an ifa. Jireenya dhani biyya lafaa kanarratti jiraadhus ofiif osoo hin ta'in dhalootaafi. Kanaan akka cimtee itti fuftu abdii guddaan qaba. Ati dhumarratti wanti nuun jettoo jiraate. Dursa asitti nu waamu keessaniif galatoomaa siniin jedha. Abbaa manaa boqonnaa, abbaa manaa bareedaa goota kan hin boollee ittiin boolu ana bira darbee daa'imti koollee ijoolleen koo ijoolleen isaa jechuudha walumatti kan ittiin boontu kan ittiin boonan ta'usatti hedduun gammada. Maaliif hojjette? Bu'aa bahii hedduu dabarsee sadarkaa gadiirraa kaasee amma sadarkaa ammaatti. Otoo ofiisaa ofiin gammachiisiin uummatasaaf jedhee bu'aa bahii hedduu dabarsee as ga'ee har'ammoo haadha manaaf abbaa manaa jedhamne isa kana ta'usatti baay'een gammada. Abbaa manaa akkasii argachuu kottis hedduu gammadeera. Ti ibsuun natti ulfaata. Kanas hin jedha guddaa galatoomaa sitti nu affeertanii teessummaa keessan nu godhatanii waan nu kabajanii waantaniif galatoomaa siniin jedha. Isinillee ayyaanni Oromoo baga isin milkeesse tokkeen waan nu dabaltu wanti osoo hin kaasin hin darbu jettee wanti yaadduu jiraate caarraa dhumaasike. Ammallee waa'ee tokkummaa kanatu na quuqa maaloo tokko nuu ta'an jedha. Yoo tokkooman alaa galanii, yoo tokkooman diina injifatanii, tokkummaa walumaa galatti akka walii galaatti. Nu barbaachisa tokkummaa nuu deebisaa ishee bara 2016 sanaa nuufaa deebitu afaan tokko osoo dubbannuuti afaan garaagaraa nuun dubbachiisiinaa paartiin hin darbaa si'a paartiin dhiiga miti amantaan dhiiga miti mee oromummaama jennee ishee yeroo bahaa fi lixaan kaabaa fi kibbaa fi musliimaa fi kiristaanaan osoo waliin qoodii waliin taane. Waan nuun taane ofirraa ittiin karaarraa maksinee waan nuuf taatu arganne immoo itti fayyadamuu dadhabne sana itti wal affeeruu dhabne sana itti nuuf ufaayi ishee itti nuu deebi'aayi ishee nu barbaachistii jedheen asumarraan warra siyaasaaf yookaan immoo illiitii oromootiif kanan deebi'ee dhaamuu barbaadaa jechuudha. Oromoon namni baay'een hin beeku beektaa kan Oromoo akka arge godhu walii gadee oofu illiitota. Oromo siyaasaatu akkuma uleetti itti fayyadama malee fayyaa leeyyiin Oromooti kan amma manatti du'aa jiru kan qe'ee irraa buqqa'aa jiru fayyaa leeyyii waa'ee siyaasaa namatti akka waan hin beeknedha. Dhugaa oo dubbanne garuu eenyutti itti fayyadamaa yoonni illiitota warra siyaasaati. Maaloo nagaa haadha keenyaaf abbaa keenyaaf nu buusaayi nagaa barbaanna yeroo itti nagaadhaan baanee gallu nagaadhaan misoomsachuu qabnutti qe'een Oromoo boo'ichaan qe'eerraa buqqa'uu ta'e ishee kana nuufaa deebitu nagaa nuuf fidaa qe'ee Oromootti jedheen warra maasaraa jiranis warra daga jiraniifis dhaamuun barbaada carraa kana yoo argatani na dhaggeeffatani nan tuffatiinaa haa jechuun hin barbaada. Waa'ee barsiisummaa irratti immoo barsiisota akka kooti dhaamsan ani dhaamu fi barattoota ani dhaamsan ani dhaamu barsiisotaaf jalqaba irratti Taaddasaa Birruun Faayi gaafa ministeera barnootaa ta'e sana sirraan karaa sulultaa kana gadi ba'eetu duula barnootaa gaggeessuu jalqabe baradhaa.
yoo baratan malee hin ta'u jedhee gaafa inni Oromoon akka inni baratuufi Oromoo jedhee hin deemu inni yeroo sana beektaa Itoophiyaa deema. Inni namni hunduu akka baratu intarnaashinaaliidha namni sun dura Taaddasaa Birruun jechuudha. Gaafa asirraan gara sulultaa kana gadi bahu Akiliiluu Habte Walde Gorgis immoo maal jedhaa Oromoodhaan se'u. Mana isaatti affeerraa wayii qopheesseeti waameen maal jedhaaniini. Taaddee baradhaa baradhaa kan ati jettu suni eenyu dursee akka barate adda baasii jarri sun maqaan awwaalitti nu arrabsan sana. Abaluun galaana yoo baratan nurra galagalu jaarraa tokko duubatti hambisnee ofii dursinee barachuu qabnaa haa jedhe. Gaafa kana Taaddasaa Birruun Waldaa Maccaaf Tuulamaatti affeeramee kadhatamee dide suni gaafa sanarraa ka'ee Haajii Adamsaa Addoo fa'itti, Waaqoo Guutuu fa'itti, Alamuu Qixxeessaa fa'itti bilbila ta'ee helikoopterisaa kaafatee deeme guyyaa sana qabsootti seenee Taaddasaan har'a goota ta'ee faarfatamu kun guyyaa sana qabsoo Oromootti Waldaa Maccaaf Tuulamaatti makamee ittiin immoo wareegame. Baradhaa jechaa du'e. Barsiistota keenyaan immoo maalan jechuun ni barbaada kana walii wal qabsiisee Taaddasaa Birruun baradhaa jechaa carraa nuti barannu nuu fidee akka nuti barannu taasisee ofiisaatii ittiin wareegame nuti immoo carraa barsiisuu argannee warri dhaloota irratti miinaa hin jirre raawwachaa jirtan miindaa qofaaf deemtan. Dhaloota akka barbaaddan ajjeesaa jirtan maaloo imaanaa Taaddee hin nyaatinaa kufaa ka'aa qorra aduu awwaara dhoqqee osoo hin jedhiin dhalootaaf nuu dhimmama. Yoo baranne malee barnoota keessa malee humtuu hin jiru. Ijoollee keenya immoo kan gara biyyi kun garamitti akka isheen deemtu sheeppi gochuu kan danda'u. Uni anaaf sidha barsiisata akka keenyaati. Hunduu piroofeesarri, dooktorri, ogeessi fayyaa, ogeessi miidiyaa, ogeessi paayileetisti mana kana kan ijaaru hunda waan nuti oomishnedha. Waan nuti kalaqnetu biyya kana sheeppi godhee gara fuulduraatti deemsisaa. Ijoolleen akka baratan nu taasisaayi jedheen asumarraan dhaamsa barsiisotaaf dabarsa. Barattootaan immoo. Barsiisaadha siin jedheera. Lakkii baradhaa. Lammiin baratee gaaffii mirgaa gaafata jedhe Taaddeen yoo barattee mirga kee kabachiifatta, yoo barattee waa'ee mirga kee barta, yoo barattee waa'ee mirga kee gaafatta hin baranne taanaan abbaa isa barate tudduu keessa dhiitee si ergata. Gattaa'aati baradhaa yeroo keessanii barnootaaf kenna. Haa jedhee barattootaafis asumarraan dhaamsan dabarfachuu barbaada. Isin immoo miidiyaan Biriis Miidiyaa warri jedhamtanii fi gareen keessanii galatooma ulfaadhaa ammallee guyyaa biraa deebinee akka wal arginu abdii qabna. Waan asitti nu affeertaniif ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada galatooma. Nullee nama sabboonaa akka keeti. Akka keessanii yoon jedhee wayyaa maatii waan taataniif isin affeerree isin wajjin turtii gochuu keenyaaf gammachuu guddaa fi nullee sabboonummaa guddaatu nutti dhagahama. Ergaa natti dabarsite dhumarratti illee ergaa Oromoota maraaf gahuu qabu, ergaa illitoota Oromootiif gahuu qabu, illitoota biyya kanaatiif illee kan gahuu qabudha. Nusgaa dhaamsi tokkummaa akka isin bira gahu hawwii guddaa qabna. Oromoon guddaadha nama guguddaa akkanaa qaba Taaddasaa Birruu fa'aa kaasteerta namoonni biraas namni hin kaane namni baay'een jiru isaan immoo dhaloota akka keetii fidanii dhaloota akka keessanii fidanii Oromoon ammas qabeenya qaba akkuma jette tokkummaa dhabe malee malas qaba gadaas qaba sirnas qaba waamara qaba humnallee qaba kan dhabame tokkummaa kana. Egaa uummanni Oromoo hayyoota akkanaa namoota Oromoof akkasitti of kennan waan qabdaniif
ittigammadu qabdu tirit gochu qabdu namota akasi gurra qabachu qabdu je damsa jedun qabanisi tortinkinya kesumota arra wolin gocha turre kanuman tumurra kesumota kenya maqa bridge media fi maqa dawattota kenyatin gudda singalati fanna ani qopi kana qopesun kan sim branga he ebisa jrufi oges camera kenya bugala haftam turre horagula